Ati galateeffami yaa Waaqayyo Abbaa. Ati galateeffami yaa Waaqayyo Ilmaa. Ati galateeffami yaa Hafuura Qulqulluu. Ati galateeffami yaa Waaqa hundumaan olii. Ati galateeffami yaa Waaqa hundumaan olii. Taatee argineerraa nu dhagaa gargaarsa. Kana booddeessitti maaltu addaan nu baasa? Hiyyummaa keessatti erga nu jaallate. Sichis gaannuun dhiiftu gonkumaan deebite. Haleluuyaa. Siifan qaba'oo galataa, siifan qaba'oo galataa, siifan qaba'oo galataa. Hamaarsuu iddootti jirtu, hamaarsuu iddootti jirtu, lubbuun koo si jaallata. Ammaluma ni jedha jecha kamiinani gooftaa koo ol qaba. Guyyaadhaa guyyaatti kan inni naaf godhe baay'isee na dhiba. Abbaadha hin jedhu ani, Yesuus abbaa caalaa nama tajaajila. Gaarummaa isaatiin naannoo koo buufatee ganamaaf galgala. Ammaluma ni jedha jecha kamiinani gooftaa koo ol qaba. Guyyaadhaa guyyaatti kan inni naaf godhe baay'isee na dhiba. Abbaadha hin jedhu ani, Yesuus abbaa caalaa nama tajaajila. Ameen. Gaarummaa isaatiin naannoo koo buufatee ganamaaf galgala. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Ol ol jedhi bara baraan. Waaqeffami bara baraan. Galateeffami bara baraan. Si waaqeffanna ijoolleen kee, sabni kee warri siin baatamne, warri siin eegamne. Warratti masaraa nuu taate, warratti gaachana nuu taate, ol ol jedhi bara baraan. Galateeffami bara baraan. Ulfaadhu bara baraan. Bara hamma bara baraatti irra waaqaaf irra lafaa irratti dabalee daddabalee galanni, ulfinni, aangoon, hooqubaan si duwwaadhaaf haa ta'u. Nuyi siif saganna, sabni kee lagatti hin sagannu, gaaratti hin sagannu, uumama harka namaatti hin sagannu, sii waaqa jiraataadhaaf saganna. Siif ta'a galanni, siif ta'a ulfinni, waaqeffamuun siif ta'a, leellifamuun siif ta'a. Bara baraan galateeffami. Haleluuyaa. Bara baraan ol ol jedhi. Gooftaa gooftotaa, mootii moototaa, Iyyasuus ilma Waaqayyoo, duutee du'a mootee kan kaate, mirga Waaqayyoo kan jirtu, deebitee kan dhuftu, nuyi siif saganna. Saganni siif haa ta'u. Bara baraan si haa galatu. Bara baraan si haa galatu. Randa diina keenyaa irra situ nu dhaabe. Mataa diina keenyaa irra situ nu dhaabe. Akeeka daabiloos situ bittimse. Bara baraan si haa galatu. Bara baraan si haa galatu. Ol ol jedhi bara baraan. Ulfaadhu, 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 ulfaadhu. Nurratti hin taane akeeki diinaa. Akeeki seexanaa nurratti hin taane. Hojiin daabiloos nurratti hin hojjenne. Situ nurraa lafaanne. Situ nurraa bittimse. Situ nurraa diige. Haleluuyaa. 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 Ilma Waaqayyoo, akeeki diinaa siin karaattafe. Eelaa namaa yaa boossee meedee meediyaa. Reeffi keenya fe'amee hin galle. Gooftaa koo, dhukkubsannee hin galle. Hojjetachaa jirra nagaadhaan. Nagaan baanee nagaan galaa jirra. Sii kan nu gargaare. Fayyaa keenya situ eege. Nagaa keenya situ eege. Qalbiin keenya nagaadha. Mataan keenya nagaadha. Jireenyi keenya nagaadha. Manni keenya nagaadha. Sii kan nagaa nuu kenne, galanni siif haa ta'u. Jila bado bagatana dala borra divana jindala radiigatiana masia pore bene media. Galataan mo'ichi argama jedhamee caafamee jira. Utuu nu si galateeffannu hirruun keenya guuta. Utuu nu si galateeffannu dhukkubni nu keessaa baqee bada. Haleluuyaa, galata kee, ilma Waaqayyoo, galata kee, leenca Yihudaa, galata kee, mootii moototaa, galata kee, hangafa nagaa, galata kee. Haleluuyaa, galati siif haa ta'u Yesuus. Ulfaadhu malee maal siin jennaa? Maal sii goona abbaa? Warqee meetii miti kanatu nurraa feetu. Aarsaa galataa barbaadda nurraa. Hoo galata keenya, hoo galata keenya, hoo galata keenya, hoo faarfannaa keenya, hoo ilillee keenya, hoo sagada keenya siif haa ta'u galan. Abbaa, yeroo kana immoo si galateeffachaa irra daddarbaaf cubbuu qabnu hundumaa baattannee immoo fuula keetti kufna. Araarsiin jenna. Nuti toleessitti kan hin tolle, nuti bareedeessitti kan hin bareedne. Abbaa, dhokataa cubbuu keenyaa, mul'ataa cubbuu keenyaa fudhannee fuula keetti kufnee ijoolleen kee araarsiin jenna. Sabni kee sa'a kana araaraan nu mil'adhu. Sa'a kana araaraan nu mil'adhu. Ati araaraaf ariifatta, dheekkamsaaf suuta jetta yaa Waaqayyo. Biyya keenyaaf, saba keenyaaf, addunyaa kanaaf araara si gaafanna yaa Waaqayyo. Araara siin jenna yaa Waaqayyo. Araarri kee biyya keenyaaf haa ta'u. Araarri kee saba keenyaaf haa ta'u. Araarri kee gurguddoota xixinnootaaf haa ta'u. Araaraan biyya keenya mil'adhu. Araaraan saba keenya ilaali yaa Waaqayyo. Araara nutti argisiisi yaa Gooftaa. Tokkoon tokkoon keenyaaf araarri kee haa ta'u. Tokkoon tokkoon keenyaaf araarri kee haa ta'u. Maaloo yaa Waaqayyo araaraan nu mil'adhu. Araara nutti argisiisi yaa Waaqayyo Gooftaa maccaa. Tokkoon tokkoon keenyatti araarami. Fuula araara keetii gara keenyatti deebisi yaa Waaqayyo Gooftaa maccaa. Nutti araarami, tokkoon tokkoon keenyaaf araarri kee haa ta'u. Maaloo yaa Waaqayyo araaraan nu ilaali. Araaraan nu mil'adhu yaa Gooftaa. Fuula araara kee gara keenyatti deebisi yaa Waaqayyo Gooftaa maccaa. Araara kee barbaanna ijoolleen kee, araara kee barbaanna sabni kee. Maaloo yaa Waaqayyo Gooftaa, yakka yakkine gocha goone hundumaatiif qalbii geeddaranna, biyya bakka buune, saba bakka buune araarsiin jenna yaa Waaqayyo. Ganama kana fuula araara keetii gara keenyatti deebisi. Ganama kana ulaa araara kee nurratti bani yaa Waaqayyo. Ganama kana araara kee nu mil'adhu yaa Waaqayyo Gooftaa maccaa. Ganama kana araara kee nutti argisiisi yaa Waaqayyo Gooftaa maccaa. Maaloo yaa Waaqayyo, ba'aa cubbuu keenyaa fudhannee gara kee dhufneerra. Araaraan nu mil'adhu. Araaraan nu ilaali yaa Waaqayyo Gooftaa maccaa. Araara kee nu ilaali yaa Waaqayyo Gooftaa. Araara kee nutti argisiisi yaa Waaqayyo Gooftaa. Maaloo isiniif haa hafu nuun jedhi. Daddarbaaf cubbuu keenyatti miici nu qulqulleessi. Cubbuun keessan akka dhiigaa yoo diimate akka jirbii isinan addeessa, akka boraatii bokkaa yoo ta'e cabbiirra isinan qulleessa nuun jette. Yaa Gooftaa, sa'a kana cabbiirra nu addeessi, jirbiirra nu addeessi, cabbiirra immoo nu qulqulleessi. Jirbiirra nu addeessi, cabbiirra nu qulqulleessi. Maaloo yaa Waaqayyo. Barri keenya maaliif ta'ee bara baarsa? Barri keenya maaliif ta'ee bara baarsa? Dhalli namaa utuma deemu arjaa. Dheekkamsa kee yoo nurraa gaafte maal ta'a? Harka keenya bal'ifannee araara siin jechaa jirra. Iji kee nuu na mil'atu yaa Gooftaa Yesuus waaqarra. Harka keenya bal'ifannee araara siin jechaa jirra. Iji kee nuu na mil'atu yaa Gooftaa Yesuus waaqarra. Mallaata yaa Gooftaa Yesuus, dheekkamsi kee maa baay'ate? Akka dubbiin kee nuun galleef maaltu hubannaa keenya nyaate? Hubannaa nuuf kenni maaloo, dubbii kee keessa deebinaa. Takka rafnee keessa baanee Gooftaa bu'aa maalii qabnaa? Cirra jennee utoo ilaallu jireenyi nuuf galuu didee, utuu laallu nu nuunfanne dhaga'uuf gurri nu duude. Waan dubbii keerra darbineef nutti baay'ateera lolli. Maaloo qalbii jijjiirrannaa Gooftaa biyya keenya laali. Himimmaan keenya lolaafne biyya keenyaaf sitti boonyaa. Fannoo irratti isa si aarsee nurraa kaasee cubbuu keenya. Akka namaa miti matoo Gooftaa dubbii keessan ooltu. Mee nutti araarami maaloo, araarri nu baay'atu. Maaloo, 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 maaloo araarsiin jenna yaa Waaqayyo. Akka namaa miti ati dubbii keessan ooltu. Maaloo ati araara qabeessa, addunyaa kanaaf araarri kee haa ta'u, araarri kee haa ta'u. Guutummaa Itoophiyaaf araarri kee haa ta'u yaa Waaqayyo. Araaraan nu mil'adhu, araaraan nu ilaali, araaraan gara keenya kottu yaa Waaqayyo. Sin kadhadhaa ganama kana yaa Waaqayyo araara argachuu keenya kan hin barbaanne, si duratti faana tolaan ilaalamuu keenya kan hin barbaanne, inni hamaan sun seexanichi daabiloos ergaa isaa baatee kana deemu daaliivaniimaa raavaniimaa jeeneemee deenee qaxoo baaraa daalaabadaa namadiyaa fagoof dhiyoo kaabaaf kibba ba'aaf lixa dhaabatee kan nu waraanu kan nu lolu humna du'ee du'aa ka'u Kiristoos keessa argameen ganama kana kan waraaname haa ta'u. Fagoorraa dhiyoorraa nan waraana waa namaa baatee kana deemu jilba namaa kan mudhuksu tokkummaa kan hin jaallanne Waaqayyoon akka nu hin kadhanne kan godhu waa daalaa difaana toobaa gaabaa gara Waaqayyootti dhaloonni akka hin deebineef garaa dhalootaa kan jabeessu wii daalaa daanaa diyaa maqaa gooftaa Yesuusiin addunyaa kanarraa kan waraaname haa ta'u. Hiilaa baanaa keelaa diyaabaas hammeenatti kan dhaloota oofu, cubbuutti kan dhaloota oofu, sagaagalummaatti, ejjatti, suusii garagaraatti kan dhaloota oofu, maqaa Yesuusiin addunyaa kanarraa haa waraanamu. Atimoosferii keenyarraa nan waraana. Qilleensa keenyarraa nan waraana. Xinnaa keenyarraa, guddaa keenyarraa, beekaa keenya, wallaalaa keenyarraa hojiin hafuura xuraa'aa kan waraaname haa ta'u. በጌታ በኢየሱስ ስም ወጋው። በጌታ በኢየሱስ ስም ይፍረስ። በጌታ በኢየሱስ ስም የጨለማ መንፈስ በናዝሬቱ በጌታ በኢየሱስ ስም፣ በናዝሬቱ በጌታ በኢየሱስ ስም ተቃጠል። በጌታ በኢየሱስ ስም gubadhu. Maqaa gooftaa Yesuusiin nama jallaatti fayyadamtee waa namaa kan hojjettu, summii hamaa kan facaaftu, orrafanii bajjeen heebee gabaadiyaa በናዝሬቱ በጌታ በኢየሱስ ስም ወራነን፣ በኢየሱስ ስም ወራነን። Sinna hin hojjettu mana namaa irratti, gaa'ila obbolootaa irratti hin hojjettu, hin diiddu mana dhalootaa, hin diiddu waldaa Waaqayyoo, hin diiddu mana amantootaa. Maqaa Yesuusiin ofii kee diigame. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Gooftummaa Yesuus irraa kan ka'e hojiin kee lafa jirutti kan diigame haa ta'u. Jilaa baagaatoo baanaa daalaa boonaa maagaa hirraa baaniyaa maasiyaa pooree beenee meediyaa በጌታ በኢየሱስ ስም hin hojjettu waa namaa, hin dhangalaaftu dhiiga namaa, balaa xiyyaaraatiin, balaa konkolaataatiin, balaa ibiddaatiin, balaa bishaaniitiin hin hojjettu waa namaa. Diigeera, hojiin kee haa diigamu. Heelaa baadiyaa gaatoo namaa gabaadiyaa በጌታ በኢየሱስ ስም hin hojjettu, hin hojjettu. Maqaa Yesuusiin jawwee amaanana hin hojjettu. Biyya keenya irra, Itoophiyaa irratti hin hojjettu, Afrikaa guutummaa irratti hin hojjettu, addunyaa irratti hin hojjettu. Hojii kee diigeera. ማኖ ፋኖ ዳሎ ባና ሂላባኒያ ማትሬቤኔ ሜዴኔ ሜዲያ በጌታ በኢየሱስ ስም፣ በኢየሱስ ስም ኦለ deemaa karaatti hambisuuf kan baate maqaa gooftaa Yesuusiin sammuu dargaggeessaa qabattee kan jirtu, Waaqayyo irratti kan dhaloota kaaftu, qulqullummaa kan hin jaallanne, waa namaatti kan dhaloota bobbaaftu, siin diigaa bobbaan koo naa kenneen si diigeera, si diigeera. Jaalaabaa diyaanaa sakiyaatoo baaraa diyaabaa kiraabaa jeenee meediyaa. Abba abbaa koo na dhageessa, ulfaadhu. Na dhageessee ganama kana hidha hamaa dhalootarraa waan itti ulfaadhu. Dhukkuba kamiin kan dhukkubsatan, HIV, kaanserii, dhiibbaa dhiigaa, hir'ina dhiigaa, kintaarotii, kalee, onnee, dhukkuba sombaa, dhukkuba tiruu kan dhukkubsatan, dhukkuba dugda kutaa kan dhukkubsatan, maqaa Waaqayyo Abbaa, maqaa Waaqayyo Ilmaa, maqaa Waaqayyo Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkootiin bilisa baa. Maqaa Yesuusiin fayyaa, maqaa Yesuusiin fayyaa. Hidaalaa daalaa baagaataa yaabaa keenaa bootii gaassa kiyaataa maqaa Yesuusiin fayyaa. Haala diyaanaas dhibee isa kam yeroo kanaa kaasaa of keessaa dhabaa, ofirraa dhabaa maqaa Yesuusiin. Dhanna keessan kan isin hoosisu, duddi keessan kan isin gajjettanii ol jechuu kan hin dandeenye kan isin dhukkubu, rifeensa mataa keessanii kan isin hoosisu, hiidaa laalaalaalaa boos hereebeeneebeeneebee gaabaa maqaa Yesuusiin fayyaa, maqaa Yesuusiin fayyaa. Eebbi keessan harka namootaatti qabamee kan jiru, dafqi keessan harka namootaatti qabamee kan jiru, humna maqaa Yesuusiin gad isinii balakkifamu. Ariifatee gurri keessa waan haaraa dhaga'u. Naasuudhaan qabamtanii kan jirtan maqaa Yesuusiin fayyaa. Yaa Waaqayyo sin kadhadha. Dhibee hamaa yeroo ammaa kana addunyaa kana raasaa jiru biyya keenya irraa ati dachaasi. Si biraa ergame yoo ta'e gooftaa koo araara si kadhanna. Araara kee irraa kan ka'e biyya keenya irraa haa dacha'u. Saba keenya irraa haa deebi'u. Si biraa ergame yoo ta'e adaraa hin ga'a, nutti araarami, nu deebisi. Hin deebinaa gara keetti, si nu wayyaa abbaa. Siif jilbeenfanna. Sitti boonyaa yaa Waaqayyo. Araaraan nu millachuu keerraa kan ka'e dhibee hamaan kun biyya keenya irraa haa deebi'u, saba keenya irraa haa deebi'u, guutummaa biyya lafaa irraa yaa Waaqayyo deebisi. Seexana biraa ergamee ilmaan namaa fixuudhaaf ba'e yoo ta'e immoo harka kee harka Waaqa jiraataatiin kan qabame haa ta'u, lafa jirutti kan hidhame haa ta'u. Wiidaalaa Diyaanas Ekroovenemedenemeediibikaa. Ati Waaqa araara qabeessaa gooftaa koo dabarsitee waa namaatti nuun kennin, dabarsitee du'atti nuun kennin, mana keenya, ijoollee keenya, saba keenya dabarsinee sitti laanneerra, dhiigi kee itti faffaca'u. Yaa Waaqayyo ergamaan du'a baatee deemu mana keenya bira, qe'ee keenya bira haa darbu. Abbaa koo yeroo gabaabduun sagalee kee dubbadhu kanatti sagaleen kee keessa dhalootaatti iddaaf hundee haa godhatu. Sagalee keetiin gara keenya kottu, sagalee keetiin kottu nu jajjabeessi, sagalee keetiin kottu nu haaressi. Dadhabaa nama kee anaanis na gargaari. Dubbadhu kanatti naan jette qofa akkan dubbadhuuf na gargaari. Kanatti dubbatin jette akka inni arraba koo eegi. Hamma dhumaatti nu wajjin ta'i. Maqaa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin. Gooftaan koo bara keessan jireenya keessan eebbisu. Egaa sagalee Waaqayyoo guyyaa har'aa qabadhee isinii dhiyaadhee macaafa faarfannaa boqonnaa 92 lakkoofsa 10 kaaseen dubbisa. Lakkoofsa 10 kaasee kanan irratti dubbadhu garuu lakkoofsa 12 irratti. Ati garuu gaanfa mataa kootii akka gaanfa gafarsaatti ol anaaf kaaftee dibata ho'aas na dibdee. Iji koo gaddeebii diinota koo in arga. Gurri koos waca warra hamootaa anarratti ka'anii hin dhaga'a. Erga jedhee booddee ati na gargaarte, na oolchite. Erga jedhee booddee Daawit gaafa dubbatu dubbii kana. Erga kana dubbate lakkoofsa 12 irratti immoo akkas jedha. Namni qajeelaan akka muka meexxii biqila hin tola. Akka gaattiraa Libaanoonis ol hin guddata. Isaan akka biqiltuu mana Waaqayyoo keessa dhaabamanii oobdii gooftaa keenyaa keessatti hin lalisu. Dulluma keessa iyyuu ija hin godhatu. Isaan yeroo hundumaa jiidha qabu, hin lalisu. Kunoo qajeelina Waaqayyo kun qajeelina Waaqayyoo hin hima. Inni kattaa kooti isa bira immoo jallinni hin jiru. Namni qajeelaan akka muka meexxii biqila hin tola. Akka gaattiraa Libaanoonis ol hin guddata. Isaan akka biqiltuu mana Waaqayyoo keessa dhaabamee oobdii gooftaa keenyaa keessatti hin lalisu. Lakkoofsa 13. Ganama kana guyyaaree kana mata duree akkana jedhu irratti yeroo gabaabaa dubbadha. Gatii qajeelummaa, gatii qajeelinaa mata duree jedhu irratti anaasaa. Sagalee Waaqayyoo kana gaafa ilaallu gubbaadhumatti Daawit akkana jedha. Ati garuu gaanfa mataa koo akka gaanfa gafarsaa ol anaaf kaafte, dibata ho'aas na dibde. Iji koo gaddeebii diinota koo hin arga, gurri koos waca warra hamootaa ana irratti ka'anii hin dhaga'a jedheetu hamootaaf ofii isaa gidduutti waa haasa'a. Na gargaarte, naaf dhaabatte, gaanfa koo ol qabde erga jedhee booddee namni qajeelaan dheedaa'edha. Namni qajeelaan akka muka meexxii biqila hin tola. Namni qajeelaan karaa qajeelaa irra kan deddeebi'u, waan qajeelaa kan hojjetu, jireenya qajeelaa kan jiraatu akka maalii? Akka muka meexxii biqila hin toledha. Gatii qajeelummaa. Qajeelummaatti yeroo jiraan, karaa Waaqayyoo irra yeroo deddeebinu, akka sagalee Waaqayyootti yeroo jiraan, jalqabi keenya sin bareeda, dhummi keenya sin bareeda. Namni qajeelaan akka muka meexxii biqila hin toledha. Akka gaattiraa Libaanoonis ol hin guddata. Ol guddata. Hin quucaru namni qajeelaan. Namni jireenya qajeelaa jiraatu, namni Waaqayyoof amanamu, namni karaa Waaqayyoo irra deddeebi'u hin quucaru. Kiristaanota obboloota koo har'a ergaa kanaan isin jajjabeessa. Utuu Waaqayyoon jiraattanii, utuu akka sagalee Waaqayyootti jiraattanii, lolli garaagaraa kan isinitti baay'atu, wallaansoon kan isinitti baay'atu, nama qajeelaadhaaf Waaqayyotu dhaabatee lola. Waaqayyotu dhaabatee falma. Ani jedhe Daawit, iji koo gaddeebii diinota koo hin arge. Inni Daawitiif oole, inni Daawitiin gargaare, har'a immoo siin gargaara. Gatii qajeelummaa. Gatiin qajeelummaa lafatti hin badu. Gatiin qajeelummaa akkasumaanii miti. Si'a tokko tokko jallootaaf waan mijate nutti fakkaate, Jallootaaf waan guute nutti fakkaate, jallootaaf waan wal qixxaate nutti fakkaate, meerree inni gooftaadhaaf jiraadhe, meerree inni qajeelummaatti deddeebi'e jennee of gaafanna, guungumaa adeemna. Misiraachoo ergaan sii qaba. Gatiin qajeelummaa guddaadha. Gatiin qajeelummaa salphaa miti. Hin ceephaamin, of hin kasasin, guungumaa hin deemin. Qajeelummaa gootee wanti gaariin kan siif hin taane. Yaadattanii obboloota koo sagalee Waaqayyoo irraa gaaf tokko Mordekaayi waan qajeelaa hojjetee seenaa galmeessee ture. Waan qajeelaa nama du'a oolchee seenaa qaba. Du'a nama oolchee warra du'a nama irratti koratan oolchee qajeelummaa hojjetee seenaa qaba. Gaaf tokko halkan galmeen galagale misiraachoo waan gaarii hojjettee amma irraatti kan hin yaadatamne Waaqayyo waa'ee keetiif galmee galagalcha. Galmee galagalche mootiin. Nama du'a oolche, mootii du'a oolche kana seenaa keessatti galmaa'ee nama jiru kanaaf maaltu godhame naan humtuu jedhan. Wanti godhameef hin jiru jedhe. Nama waan gaarii hojjete kanaaf, nama waan qajeelaa hojjete kanaaf waa hin godhamne. Abeet yaa nama yeroo hundumaa waan gaarii hojjettee wanti gaariin siif hin taane. Gaarii yoo nama hojjette wanti faallaa isaa kan sii ta'u. Har'a ergaan sii qaba. Har'a Waaqayyo galmee kee galagalcha. Gatii qajeelummaa sii kaffalama. Maaniyaa maatroobaa daalaa namadiyaa. Kelevenee gatii nadoobaa dhoodhaa. Eewudhaati. Qajeelummaa hojjedheen gatii isaa faallaa sana jalaa ta'e. Waan gaarii hojjedheen hammini irratti ta'e kan jettu. Ergaan sii qaba. Waaqayyo biraa gatiin qajeelummaa sii kaffalamuuf jedha. Gatii qajeelummaa. Gatii qajeelummaa. Jallootatu milkaa'e, jallootatu guddate, jallootatu sokkee jettee yeroo hundumaa kan gungumtu. Lakki akkas miti. Hamaan baay'ee fagaatu iyyuu malee. Hamaan mootiitti dhiyaatu iyyuu malee. Gaafa galmeen dubbifamu eewudha inni balbala kana haala kana socho'u jennaan. Hamaan jennaan. Hamaaniin nama mootiin ulfinatti agarsiisuu barbaade maaltu godhama jennaan. Gonfoon mootiitti kaa'amee, uffanni mootiitti uwwifamee, fardi mootii fe'amee fi biyya kana keessaa magaalaa isa beekamaa keessa namni beekamaan farda dura deemee nama mootiin ulfina kennuufii barbaadeef kanatu godhama jedhaa adeemu jennaan. Isa amma dubbatte kana tokko utuu irraa hin hambisin Mordekaayi isa balbala dura sanaati godhiif jedhe. Tokko utuu irraa hin hambisin misiraachoo kan kee tokkotu irraa hin hambisiita. Mordekaayi isa balbala duraa sanaaf godhi. Ajajatu sii ba'a. Gatii qajeelummaa ajajatu sii ba'a. Gatii waan gaarii hojjetteef ajajatu sii ba'a. Labsii labsamu jira waa'ee keetiif. Beeksisa ba'u jira waa'ee keetiif. Balbala banamu jira waa'ee keetiif. Waaqayyo akkas naan jedheera. Gatii qajeelummaa nan kaffala ijoollee kootiif. Hiidaalaa baadoo baagaa baadiyaa. Gatii qajeelummaa nan kaffala. Nan baasa gatii qajeelummaa. Hiiraa baanoodiyaas. Natu kenna gatii qajeelummaa naan jedha furri Waaqayyo. Ijoollee kootiif gatii qajeelummaa natu baasa. Itti dubbadhu dubbii kana balbala irra ga'eera. Gatii kee fidee dhufeera. Gatii qajeelummaa sii fideera. Hiidaalaa doonaa magaandaalaa diyaanaa siikaatoo baadaalaa baadiyaa. Ulfaadhu gooftaa. Ulfaadhu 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 ulfaadhu. Gatii qajeelummaa nuu fiddee dhuftee. Gatii qajeelummaa fiddee balbala keenya dhaabachaa jirti. Anis keessaan qaba. Qooda koo keessa jira. Waaqayyo gatii koo naa kaffala. Kan kee keessa jira kunoo gatiin kee sii kaffalamuufi. Gooftaadhaaf jettee hadhaa dhugde, gooftaadhaaf jettee arrabsamte, gooftaadhaaf jettee gad ilaalamte, gooftaadhaaf jettee mana fincaanii keessa dhaabattee kan hojii Waaqayyo hojjettu gatiin kee dhiyaateera. Hiilaafaa noobaa gaafaa dhiyaa. Na yaadata guyyaa tokko jechaa. Na millata guyyaa tokko jechaa. Waaqayyo na millata guyyaa tokko jechaa. Qulqullummaatti kan jiraattu, Waaqayyo amanamummaan kan jiraattu, misiraachoo eebba guddaa tokko baatee mootiin ulfinaa sii dhufeera. Si haa galatu gooftaa koo. Eebba baattee mana koo dhuftee, mana bolaa koo dhuftee ulfaadhu. Ulfina baattee mana keenya dhuftee si haa galatu. Kakuu baattee gara keenya dhuftee si haa galatu. Kakuu qabna hin duunu nuyi. Haleluuyaa. Kakuu qabna karaatti namnu nuyi. Kakuu qabna akkasumaanii miti nuyi. Haleluuyaa si haa galatu. Abeet hafuura qulqulluu galanni siif haa ta'u. Namooti baay'een dhuga baatu taatu dubbii kanaa booda sagalee kana erga dhaggeeffattanii booda ilaa Bilbila haaraatu sii bilbilama. Bilbila milkaa'inaa. Waan bara baay'eedhaaf abdiitti kutatte utuu inni siif mijatu, utuu awwaalli kee banamu, utuu seenaan mana kee seenaan gaa'ela kee jijjiiramu hin dhageessa. Waaqayyo dhuga baatu si godha. Maa inni naan gatii qajeelummaan kaffala naan jedha Waaqayyo. Waa laa da'u laafaa raadaa laafaa daanaa madiyaa. Gatii qajeelummaan kaffala. Gatii qajeelummaan kaffala. Gatii qajeelummaan kaffala ijoollee kootiif. Milkiyaas boqonnaa 4 lakkoofsa 2 irraa isin warra maqaa koo sodaattaniif aduun qajeelummaan inni qarrisaa fayyina of keessaa qabu hin ba'a jedhamee caamee jira. Haaleluuyaa! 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 Namoota baay'eedhaaf dhuga baatiitu ta'a. Galateeffadhu. La dirree galataatti ol baatu. Ilmi Waaqayyoo har'a sa'a kanaa booda Waaqayyo sagalee isaatiin gara keenya dhufeera. Gatii qajeelummaan sii kaffala. Abdii kee hin kutatin, na dhiiftee hin deemin, dugda natti hin gatin, an harka jira gatiin kee, siifan hojjedha, afaan ta'een sii dubbadha, ittan sii darbaa, siin jedha Waaqayyo. Waa laa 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 boosseenee meeqaa baadiyaa. Hafuura qulqulluu galanni siif haa ta'u. Ijoollee kee waan yaadattuuf ulfaadhu. Ijoollee keetiif waan mil'attuuf maqaan kee eebbifamu. Ijoollee keetiif barii fayyinaa waan barisiiftuuf ulfaadhu. Ijoollee keetiif yaa Waaqayyo gooftaa burqaa eebbaa waan gadhiiftuuf si haa galatu. Waa la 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 boos. Burqaa eebbaa, burqaa eebbaa, burqaa eebbaa bara baay'eef sitti cufamee kan ture. Guyyoota baay'eef sitti cufamee kan ture. Ji'oota baay'eef sitti cufamee kan ture. Burqaan eebbaa har'a humna sagalee Waaqayyootiin sii banameera. Hoolaa daalaa daalaa baadiyaa. Ilaa nama amantiidhaan harka si fuudheera. Amantiidhaan harka kee qabeera. Harki fayyinaa, harki jijjiiramaa, harki eebba baatee deemu si haa qaqqabu yee. Hididididididididi. Viigaa tooraa diilaa daanaa maadiifaa. Lassakuutana doova kiyaatiyaana si paaraadii meediyaa. Heelebendere bene meediyaa. Waa'ee keetiin Waaqayyo gooftaan diinota kee mataa isaanii walitti naannesseera. Wiilaa doorraa hindaalaa diyaanaas waa'ee keetiif summiin qophaa'ee bittimmaa'eera diigameera abaarsi sirraa caccabeera. Hafuura qulqulluu si haa galatu. Namoota baay'ee waan hiikteef maqaan kee ulfaatu. Waanjoo dhalootarraa waan caccabsiteef maqaan kee ulfaatu. Ilaa namootarraa afaan isaaniirraa afaan isaaniirraa galati waan dhaga'amuuf si haa galatu. Haleluuyaa! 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 Ilma Waaqayyoo ulfaadhu. Eebbifami. Yeroo nu laatte kanaaf kabajami. Yeroo kana caalu nu laadhu. Maqaan kee eebbifamu. Maqaa ilma kee, maqaa gooftaa Yesuusiin. Egaa yeroo baay'eetu dubbadhe natti tola. Kana caalaa dubbachuuf haalli koo naan iyyamu. Gooftaan yeroo bal'aa nuu kenna jedheen abdadha. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabajaa. Eebbifamaa barri keessan jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u. Guyyaa gaarii naa qabaadhaa. Jabaadhaa. Isa yeroo kamii caalaa biyya keenyaaf, saba keenyaaf Waaqayyoon kadhadhaa. Eebbifamaa.